Hello, Inspector Girmaa. Hello, akkam jirtu Kumaandar Tashoomaa? Akkam jirtu nagaadha? Nagaa nagaa galata waaqaa akkam jirtu? Maal hirriba irraa hin kaane moo? Amman hirriba irraa ka'aa jira hin rafne edaa osoo hin rafin ture. Maali halkan eessa halkan eessa turteeti eda? Mana qumaaraa san baay'ee ture galee amman ciisarraa ka'aa jira kunoo. Oo ee. Mana qumaaraa jettaani mana keenyaa hin jettu. Ani kan siin jedhu kaleessa namoota barattoonni lubbuudhaan du'an barataa 11 moo 12 akkas turan miti? Nama lakki lakki nama 13 kan lubbuudhaan du'e nama 13 ture kaleessa. 13 tole tole barataa 13tu lubbuun du'e jechuudha. Har'a homtuu quba hin qabdu gaati. Har'as haaluma sanaan itti jira hiriirri? Akkasumatti itti jiranii. Akkasi kanaafuu hirribaa ka'i mee. Tole fayyaa ta'a. Hello Inspector Girma. Abeet. Inspector Girmaadha miti? Eeyyeen. Akkam jirtu Inspector Girma? Nagaa nagaadha galata waaqaa eenyu haa jedhu? Ani Namoo Daandiin jedhama. VOA sagantaa Afaan Oromootirraa isiniif bilbila. Inspektar Girma akka barattoonni nuuf himanitti magaalaa keessatti hiriirri mormii kaleessas har'as geggeeffamaa oolee akkasumas lubbuun barataa baay'ees kaleessa humna waraanatiin akka ba'e barattoonni har'as akkasuma lubbuun namaa ba'aa akka jiruu fi barataan hedduu miidhamaa akka jiru barattoonni nuuf himanii kana isinirraa addaan baafanna jenneeti isin maal quba qabdu? Lakki homtuu wanni ta'e hin jiru magaalaa keenyatti. Hundumtuu nagaadha? Eeyyeen. Eeyyeen hundinuu tasgabbaa'aadha. Homtuu rakkinni hin jiru jechuudha magaalaa keessan har'a. Isaan garuu akka jedhanitti kaleessa barattoonni lubbuudhaan lubbuun badee barataa barattoota yoo xiqqaate barattoota 13 nama 13 lubbuun bakkumatti dabruu himanii akkasumas namu barattoonni baay'een akka madaa'anii fi akkasumas miidhaan baay'ee barattoota irra gahaa akka jiruuf ammas hiriirri bifuma wal fakkaataa kaleessaa saniin geggeeffamaa akka jiru nuuf himaa jiru barattoonni isin maal jettu? Lakki namni du'es hin jiru, namni du'es hin jiru, kan madaa'es hin jiru, nagaadhuma magaalaan keenya. Isaan garuu ka jedhanu Inspektar Girmaa hiriirri kan kaleessaa qofaa miti amma yeroo hammaa kanas hiriirri barattootaa mormiin barattootaa geggeeffamaa jira jedhu. Isin magaalaa keessan kaleessa har'as sirritti quba qabdu jechuudha. Homtuu rakkinni hin jiru. Lakki lakki kun odeeffannoo odeeffannoo sobarraa fagaate jechuun danda'a. Jechuun koo odeeffannoo dhugaarraa fagaatedha kun kan isin argattan. Inni kan biraa isin gaafachuu barbaadu koma Inspektar Girma. Kana caalaa isin dubbachuu hin danda'u dhiifamaa walga'ii guddaarran jira. Deebiftanii naa bilbiltu. Tole tole tole. Daqiiqaa meeqa booda isiniif deebisee bilbilu? Tole walga'ii cimarran jira. Hello. Hello. Hello.